Qaroo fagoo ilaalu. Imaltuun tokko lafa ka'uus qaba akkasumas itti galma mataasaa. Akka humna isaa akka dabaree isaatti ijaara kaayyoosaa. Lafa yaada amma ga'utti suuta isaa ta'u ariitiin milkaa'inaan isaa ta'u guggubachaa. Takkaa gad hin taa'u karaa wallaalees hin jedhu ni deema iyyaafachaa. Dafqa kutachaa imimmaan yaaddoo roobsaa. Wanti qoof jedhee sabdiin kutu isa booriif jedhee hunduma isaa obsa. Wanti karaa nama dhaabu yoo jiraate udaan qaraan tuulamee tulluurra dabarsee arga isaatti waamame. Itti waamama isaa ganamaa isatti manaa ba'ee fi arguufsa sata karaan dhaabbatu mul'ata ka'ee fi qaroon isaa qaarisee arga galaana rakkinaa gamatti kabaja boorii. Utuu akkam fiiganii osoo biran kutanii abbaan makiinaa motorri suutaa waa hubata dheedhii isaa bilcheeffata. Bara gowwaan oduun mandararra fiiguun immoo nyaata qopheeffata. Ija arguu danda'u qaba dukkana keessa dabarsee mul'achuuf taliila ifaa irri isaa gadhumaa yoo deemee mul'inaa qophaa'a calaqqisee bifaa. Ati ammuma mul'ata kee geessa. Ilaalcha fagoo si geessuun qabdu taanani naannooma jirtutti hafta iddoo malee cabda iddoo malee teessa. Gamaa gamanaa sitti bubbisee biran taa'in qucuummatte kan mul'ata kee galma geessus ta'e kan karaatti hambisuu humna keessa keetti ka'uudha ollaa kee nadheessisa bu'uummatte. Wayyoo ani riyaa kee mitiif nama siisitti fokkaadhe sababa obbobaluun malee silaayoona si sokkeera daaraa dhadhaadhe. Naadhii si namtitti na lakkii immoo sin baqsa akka gagaa siituu nan beeku malee hojiin koollee gaariidha nan godhiin nama dalgaa. Sababuma sitti na argiteef taraa wayii sitti fokkaadhee gamaa gamannu na beekaa. Sirrarraa sammuu mukittii kanatti siin balleessu yoon ta'e ani badeera kaa. Jennee wacuun maal fayyadayyine akka gabaa. Ilaalcha keenya sirreeffannu nutu rakkoo qaba. Yeroo baay'ee waa'ee namootaa somna ofiif garuu yeroo hin qabnu. Utuu namni nu gorsuu dhufeeyyuu fayyaa gad wada jenna maqaa moggaafneef yaada isaan fudhannu. Albuuda dhokkataa keessa keenya jiruuf tumsaa taasifnu. Ilaalcha ija keenyaas waan asirraa kaasnee galaanaa ceesifnu. Fageessi darba dhufunyoo kee dhiyootti naggaamin. Ati nama addaati waan biyyi kee jedhe takkaan dorgomin. Siif gala jedhee yaada siif galuu dide taanaas galaafatee bada. Warshaa miti waaqayyo siif kophaama keessi uume siif kenne oguma addaa. Kan dhaloota milkii malee hambisee miliksee goodaatti. Kan humte akka nama dorgomu nu galaafatin jiru kan nu harkisee boodatti. Utuu lakka baluu ta'e moo jennu nama maqaa dhoofne. Waan hin ta'uuf dhaladheen ta'an jennu gaaf tokko tasgabboofne. Of hin dhaggeeffannu kan namaa ololla. Waan namni tokko mana shayii banatiif nu shaaraa waxxaraa olla. Kana kan nu cabsee iddoo malee yaabee kan nurra garmaame. Meetti yaadame nama meeqataa kan utuu mul'ata namaa malee mul'ata isaan hojjetee lubbuudhaan dhabame. Siinis ta'ana iddoo malee dhaabbannaan gooftaan nu gaafata. Kan namaatti hin dadhabiin barbaade argadhu kaayyoo kee xumuruuf simatu dhalata. Dabalataan dhuftee miti itti yaadamteetu rakkoo addunyaa furta. Jabaadhu jabaa namaa rakkoo dhalootaa furtee biyyattii waa buurta. Muka dhaloonni tokko dhaabe dhaloonni dhufu immoo gaaddisa godhata. Kompaasii jireenya isaa godhateetti kallattii isaa buree fuulduraaf abju'ata. Nutoo dhaloota biqiltuu warra dhufuu dhaabanii moo warra buqqisanii moo warra dayaa dhalootaa keessatti ajjeesanii. Egeriin addunyaa harka keenya keessa jira. Balleessuufis ta'e kaachisuuf harri kan keenya gooftaan nuuf kenneera. Gaaddisaadhaan nu jarana hongee jala dhaloota abaraarru waan qabataa dhabee iddoo malee akka hin dhaabbanne har'aa gargaarru. Namni seenaa hojjetee dhalatu hin jiru hojjechuuf dhalata malee. Seenaan galmaa'ee isa eegus hin jiru waa'ee isaa madaale. Galmeessi seenaa dhalootatti darbu jaarri riqicha jiraata. Jaalladhus jibbis waan matarra hojjettuun dhaloonni booris yaadata. Amaas yoo goone gaarii mirga irraatti fayyadamne isa facaafnee moo dirqamaamuuf jirra gaditti dhiittanne. Indagannu kottaa addunyaan jaanjuftee waliin wallaalteetti. Waan humtuun jalaa walleetti dukkanoofteetti. Waan gaarii hojjennee seenaa jiraata dalaguun riqicha dhalootaa jaarraa. Beekaa nuti yeroo har'a qabnutti hin fayyadamnu taanaan akkasumaan dabarra. Ilaalchi joo biraa waan hundarraa adda. Fageessee ilaala fageessee waa arga dabarsee gaara guddaa. Joobirri raqan nyaatu summii lafa argeef gajjareen har'aa buun. Joobirri fagoo argan laattota keessaa sol ba'uuf yoo ka'e humna addaa kan qabu. Kattaatti galee taa'ee ofirraa haareessa moofaa jireenya isaa. Biyyo loleef hin deemuun laattota argeefis ittiin fufu deemsaaf balaliisa. Ofirraa urgufa waan isa dhaabuu barbaadu boggaa lafaarratti humna isaa guuttatee deebi'ee haaromee balalee eegala biyyarraa biyyatti. Nutoo mee ofitti adeemnu kanuma keenyarraa maalumatu karaa nu dhaaba nutti ta'e danqara. Moofa'uu qooccoo keenyaadhaa moo maaliif jilbeeffanne tarii immoo mul'ata keenya seenee kan namaa dhaggeeffanne. Ofaa aaressinu mandaree ta'uu dhiibnee ilaalcha keenyaa fageessinu.
Balali hundura amma barrisuu dandeenya hubannu yoos karaan dhaabannu. Nuyi dhaloota imaanaa baatudha biyyaa nurra jira. Misaa'ila addunyaatu hin taane addunyaaf sodaachisoo nu dhabee kaafira. Nuti addunyaa dhabnee jiraachuu dandeenya addunyaa nu dhabnaan dukkana limitiidha. Waaqayyo keessaa nu baasee iddoo dhoksaa nu keewwannaan hundumtuu mitiidha. Isa kaan harka furtuu isa kaan irra immoo dhaloota barsiisuu inni kaan dhaloota qajeelchuu doofummaa mancaasuu inni tokko kompaasii ta'ee fuudhee deema gara waan gaarii hin ga'u inni tokko immoo gorsa akka dhaloonni jabaatee ofiin nama ta'u. Dargaggeessa irraa kan taanes geggeessaan booriinudha. Aangoo harka abbootaa jiru nutu harkaa fuudha. Mul'ata gahaa qabaannu egeree addunyaa kalaqnu mul'ata malee mul'achuun hin jiru ofii baada lagnu. Nu harkatti akka hin duubne safuun abboota keenyaan ni baatame as ga'e. Har'aa jabaannu mudhii isaa hidhannu garaa dhugaa ta'e. Addunyaan boossee barbaadaa jirti dhaloota jijjiiramoo warra hundee isaanii gadi fageeffatan dhugaa irratti ijaaramoo. Biyyaa ba'uu miti wanti guddaan achuma taa'e qabaadhu laalcha fagoo. Murteessaan hojja guddinas miti umurii dheerinas miti buqqee sammuu keedhaa yoo taates dargaggoo. Jabeessi qabee wallaansoo kee hamma argattutti isa yaadde. Wanti quuf jettes gadi hin dhiisin sicha barbaadde. Summiin dhamdhamiin daftee argee jettes korata walitti hin qabiini. Utuu wanti xiqqoo bira teessu mul'anni inni guddaan dhufees hin dhabiini. Saree duttutti ariifattee dhagaatti hin darbatin. Wanti siif hin malle addunyaan dhufee darbaa yeroo kee hin qabatin. Tuffadhuu darbi bira lafa fagoo keessaa yoo itti gorte immoo sammuu kee takaaltee baallee kee cabsitee iddoo malee teessa. Hin dhaggeeffatin oduu biyyaa galma kee faggaami. Tulluu jala dhaabattee dheerachuu tulluun aseen irra bahe argame. Fagootti ilaaltee manatti ol hin deebiin sodaadhaan of dibde. Itti deemii ilaali tulluus jala dhaabatu hin jiru yoo jabaattee dhiibde. Nan danda'aadhaan of injifadhu keessa kee taasa'i. Isa cina kee miti keessa kee dhaga'i. Ni injifatta, ni injifanna. Kaayyoon keenyas kana. Yoo nu hin jabaanne immoo Waaqni nu gargaara. Nuuf kenna qabbanaa. Wanti hundinuu ulaagaaf seera qaba. Muummeef gosa gosaan hunduu wal utuba. Yoo madaalli isaan eegganne wanti milkaa'u hin jiru. Gurmoofnee haasofneef humna gitu hin qabnu taanaan waan tokko hin jijjiirru. Namni hantuuta ajjeesuuf qawween adamsaare moo namni leenca lolu uleen hin lolaare. Toorarraa gaafa kaan hundumaa borcinaa sagama naa moongnee sagamaa bukeessinaa. Lafuma dhaqanii dhabamnu qaamaan dhimnus hojiin keenya. Hunda gammachiis ta'uuf sirbina sosobu biras isaatu biras iddoo argine teenya. Beeki filannoo kee jedhu darbe waan akka sirrii gabbartuun ija warra arganii jaamsaan ta'in fira birrii. Nama akka keef dursa laadhuun dursisiisni qarshii rakkataa waan qabduun gargaari balbala duraa fuudhi manatti ol galchi. Galgalli kee hin bariidhe yoo obboleessa kee kabaji yoo gooftaaf dursa laatte bara dhaloonni manca'u ati immoo hin jiraatta daangaa bal'ifatte. Diida keetiin damma roobsaa keessaan summii addaa baattee mana namaatti na deemin isa facaaftee hamuun hin oolu booda immoo sidhaa. Gara ammeenya qabu narraba kukkuultee jireenya namaan balleessin bultoo isaatti duultee amaan akka garaan jiru waan amaan qopheessu. Utuu gooftaa wajjin maaddirraa nyaatu duubaan kan fakkeessu. Qawween nama jeesaa reera saasa keessaa malee waan keessaa ba'utu cime waan bakkeetti ba'u keessaa walii galee caba walitti quba qabuu dhiibnee walii dhoksine darbinaa. Nama akka keenyaa miti maan mirga isaa dhiibnee lubbuullee sarbinaa. Gaarii waliif yaaduun dagatame ammeenya walii daldallaa. Ittuma yaannee qopheessine lubbuurra dhagaa tuulla. Toora gadhiifne torba qabne torba gadhiisna. Guddina walii waan hin jaallanneef allayyaa ol buusna. Imimmaan nu harkatti lolee coccobee gara badee garaan gooftaa keenyaas kanaan nutti gadde. Waan namaa dhiisaa gaarii gochuu baraa utuma gooftaan nuun jedhu achi isaayyuu gad deebinee deemna faallaan hin jedhu. Isa dur keessaa baanetti waan deebineef achumee taane argamne gooftaan nu haa gargaaru akka hubannu yoos kana dammaqne. Mee ofitti deebi'ee of daawwadhu ati karaarra jirtaa? Kan namaatti quba qabuu miti matumtoo of argitaa? Of harkatti baddee of harkatti cabdee hin ta'in gati dhabaa. Kan gatii ofiif kennetu booda gatii qaba. Galgalli kee akka bareedu firii gaarii godhattee gatii kee hin xinneessin waan hin taane boccee waan hin taane uumte. Karaarra jirta taanaan itti fufi kaachuu kee baddee jirta taanaan harrisiif kennaadha barbaadi kaayyoo kee. Walitti ba'uuf jirtu gara galgalaa dhamaatii keetti boonaa. Jabaannee wal jajjabeessinee biyya lafaa moonaa. Waloo Abarraa Amanuuti from Qaroo University of Education.